Ijoolleen teessan ama 7 yoggaa geesse salaatatti ajajaa jedhe. Ijoollee ama 7 tunii bar ijoollee jabduudha. Isin ufumaaf ijoollee balleessitanii, nyaata ufii nyaachiftanii, ta ama 10llee nyaata afaanii guurtanii fi ijoollee akka malee gootanii beektu. Ama 7tti salaatatti ajaja, ama 10 hoggaa geesse yoo isiin lakkifte irratti adabaa nuun jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ama 7tti mucaan tokko, amma durallee hime, mucaan kiyya xiqqaan, aboo amma si albaasa yoo salaatuu baatte beekadhu jedhe. Salaati jennaan inni taphakkuuti deem, salaati, amma sin albaasa baabaa bara nama 7 geesse naan jedhe. Shuf, amma of hin beeku jedhu. Shuf, baaba, ani bar ama 7 geesse jedhe. Ni kofle, taa'ee kophaarraa achi garagalee koflee beeku. Gowwummaa namaa kan ilmoon tun waan beektu jiru namni ani waan ajaa'ibirraa. Adaraa, ijoolleen waan beektu jettanii waan hin taane ijoolleen of hin beekne ni dhalallee ta'uuf beektu gabbu'e amma zamana. Masii galee baaba bara nama 7 geenye jennaan sodaate, haa anuma salaati deemi uma jeetan. Masii galee ama 7tti itti ajajaa san mucaan xiqqaan kun beeku. Masii galee ama 7tti ijoollee ajajaa jedhanii, darajaa lammaffatti salaata barsiifne, uf wajji finne, masgiida keenya kan agarsiifne, wudu'a irraa goone. Waan xixiqqoodha fakkaata hogga kan goonu beeku. Ilmaan guddisuu jirra immoo xiqqoodhaami. Ija tiyyaa fi teetitti yoo laalle waan xiqqoodha, laakiin humna ilmoo sanii wajji waan xiqqoodhaami. Wudu'a barsiifnee salaata barsiifnaa, lama ji. Lama geenye, guddisa ilmaanirraa cimaan tokko kana. Yoggaa waan kana ibaadaa barsiifnu, yoggaa soomana barsiifnu, zikrii barsiifnu, azkaara salaat ganamaa barsiifnu, sihirii kittibaatiin nuti goonu isa kanaa beeka. Akka masgiidatti illee yeroo wudu'a ijoollee barsiifnu, akka ustaazanitti illee tartiiba kennee ijoollee wudu'achiifnu. Kanaaf namni barsiifnu beeka. Wudu'a wudu'achiifna. Ka keessaa wayyaa ta'e akka kaan wudu'achiisu goona. Wudu'a wudu'achiifna. Salaanni yeroo hin jirre dhaabneetuma salaachifna. Akkasiin ijoollee bar xiqqoo barsiisu jira bar. Yeroon salaataa ni beeka. Salaata ijoollee jedhanii kan tokko dura dhaabnee kan duuba saffii goosifnee salaata salaachifna. Karaa laafaadhaan suuta jennee waan akkanaa ijoollee barsiifna. Sadaffaan hidhannoo bareedduu ijoolleef tahuudha. Haadha fi abbaan. Ufumaafuu ijoolleef fakkeenya ta'uudha. Nuutu ilmaan kana guddisaa jirra. Ilmoon tuni yeroo ammaa kana keessatti haasawa keenyarra hujii teenyarraa kan waa baratti. Haasawa keenyarra hujii teenya laalti ijoolleen. Ulamaa'iin kana dhaamaa turan, barsiisaa ijoollee barsiisu hunda kanatti dhaaman. Boo, ijoolleen tun, mucaan kun ijji isaa waan ati dalaydu irratti hidhaadha. Wanni ati hojjatte, wanni bareedduun isa biratti waan ati hojjatte. Wanni fokkattuun isa biratti waan ati dhiifte. Hadaraa, ijoollee tana keessatti Rabbi sodaadhu jedhanii barsiisanuu. Barsiisuma barsiisnu. Ijoolleen yeroo kana xixiqqoo kana wanni isiin laaltu maali? Waanuma haadha abbaan godhan laalti. Waan haadha fi abbaan hojjatan laalti. Haadha fi abbaan kuni ilmoo bareed haadha bareedduu, abbaa bareedaa waan gaarii hojjatu, ka waan gaarii dubbatu, ijoolleen ijaan irraa qaraatu ijoolleef tahuu nu barbaachisa. Dhugaa dubbatuun amaanaan hogga ijoollee tana wajji deemu jiraannu, hoggaa guddisaa jirru, ijoolluma xiqqoo tanallee itti kijibuu dhabuun, amaanaa diiguu dhabuun, dhugaadhaan biratti mul'annee hujiidhaan agarsiisuun, yeroo manaa baanu yeroo garii qajeeloo na jala hordofaa. Yeroo ganama ijoollee gatu chokolaattaan sii fida, maarroon sii fida jennaan fiduu hin deemnu immoo ni kijibnaa beeku. Fiduu kan deemne ni hoggaa ijoolleen ammoo baay'inama dhugatti beeki ni eegdi. Hoggaa ati dhufte ati waan san hin fiddu. Hay baabaa, barree chokolaattaan sii fida naan jette jenna, ah ni dagadhe, ammas kijiba biroo kijibuu qaba. Boruun sii fida jette, ammas kijiba kijibaan wadhaati. Masii galee, kijiba ijoollee irraa fageessuu, dhugaatti dubbatu, dhuga irratti akka guddatu, ufiifis dhugaa waliin dubbataa, waan ijoolleen nu jidduun laaltu dhugaa tana godhuu nu barbaachisa. Qudwaa jedhaniin ijoolleen gadaa muraasa tokko waan nuti hojjennutti amanti malee waan nuti jennu qabatuu hin dandeenyu. Uffanni hogga haati sattarattu, hogga haati hijaaba uffattu, intalti dubraa xixiqqoon tun ufillee haa uffatuu baatu haadha laalti. Tuni amma haadha laal. Qissaan irra deddeebi'aa ture tokko si himume gizee hedduu irra deebi'a. Ijoollee nama lama kan dukkaanaa waa bituu oriitu. Ijoollee dubraa xiqqishoo wayyaa amatuma 7 8 biyya keessatti ijoolleen tunuma ergamti bar. Dubra lama kan dukkaanaa waa bituu ori'uutu. Ani itti dhufe gaaf tokko gaddaaf haa beeki karaa deeme. Ijoolleen tuni akkuma manaa gabbaate matuma qullaa kana ori'u jirti. Ijoolleen tun hoggaa nagarte rakkattee miciyyoon takka keessaa huccuu uffata isii kanuma kaayatte kana ol deebiftee matarratti uffatte. Dubbiin irra hammaatee hubee. Irra hammaatee hubee. Uffatuma isii kana ol deebiftee mataa uffatte takka. Maaliif akkana gootaa jetteen takka wal qixaa beeku. Sheekhan gartuu jetteen. Masii galtee dantaa isaa jetteen. Waa si karaa isaa beeku. Ijoolleen wal qixaa beeku. Dantaa isaa jetteen sun. Maaltu tana huccuu uffata ol deebisee matatti uwwise tana maaltu dantaa jechisiise? Maali? Haadha danteetu tana booda jira. Dantaa isaa, mala isaa ta jettuutu tana booda jira. Tana duuba immoo haadha ni sattara kan jettu ta ufii sattarattuutu booda jira. Akkana qaraa isa ijoollee. Nama lama ijoollee dhufnaan tokko dhaabbatee fincaane. Aboo ati dhaabbattee fincaantaa jeen saahibni. Maal rakkoo qaba abbaan kiyyaa'uu dhaabbatee fincaanaa jira. Ajallo akka dabinaa siimaa itti ilaallu beeki gisee garii nuti. Ijoollee nama lama. Anis gaddaafaa beeki wayin harkaa beeki. Ijoollee nama lama ta wal qixaa tokko dhaabbatee fincaana. Moo maal dhaabbattee fincaanta jeen tokko. Maal rakkoo qaba jeen abbaan kiyyaa'uu dhaabbatee fincaanaa jira. Amma yeroo waan akkasii gootu ati namaan narraa horrojaa jiran jettuun ni ilaalte? Hin laalle. Guddisa keessatti akka gaariitti of eeguu barbaachisa. Sadaffaan kana qudwaa jedhaniin ijoolleedhaaf fakkeenya ta'uu waan jedhan. Fakkeenya naaf haadha fi abbaan fakkeenya, ustaazni fakkeenya. Ijoollee tanaaf fakkeenya. Ofii sijaaraa xuuxaa ijoolleen sijaaraan dhugii yoo jette mucaan nafasa ati irraa xuuxxe fuudhee Abo lafa darbi jettee fuutee harkaa darbite. Aa gowwaa ufii xuuxaa moo baabaa. Mucaan akkasii beek. Eenyu gowwoomsuu barbaade? Isinuu maal aninuu ta isin irraa hafte fuudhe isinuu guddoo xuuxxanii jirtanii siin jedha mucaan kun. Yoo amma dubbatuu baate illee akkasii yaada. Ufii waa hahadheessaa jimaa nu harkaa darbaa turan dura abboonni keenya. Hin gara nutuu haqamaanii bannee demasi jedhan hojjaa buna dhugnu waan tokko nutti hin dhiisan ufii ni dhugan ammoo. Amma akkamiin laala mucaan kun amma ati aqlii hin qabdu ati. Waan ufii dalaydu namarraa dhorkuu dandeessaa? Akkamiin fakkaata'uu amma? Hanguma yeroo waan ati gooba qabduu jecha si jala bulee usee deeme malee hin fudhannee bee. Dubbiin nama fudhachiiftu. Ufii sijaaraa xuuxxa mucaa bira teessee. Inni immoo ta ati nafasa ati darbite fuudhee xuuxee darbi mucaa ishii jettee harkaa darbite. Akka eenyutti amanama mucaan jecha kee kana amana moo gocha kee sanii amana? Kamtu irra amansiisaan jee daa'ima kana? Hujii ati hojjetanii irra amansiisa. Ta afaanii tana histiif abbaan kiyya waan ufii dhugu histiif ana dhoorkee jedha mucaan. Histiin maal namaa gooti abbaa siin jedha yoo fedhe maal waan histiin waan yoo walirra dalaguun maal hiikkaa qaba si jedha mucaan yoo fedhe hin dubbanne malee. Sadaffaa maal jenna? Fakkeenya ilmaanii ta'uu nu barbaachisa. Yeroo tarbiyaa goonu rahmataa fi laafintiin nu wajji jiraatu qabda biyya faranjii jira. Biyya Afrikaa yoo ta'e irra guddaa nuti ijoollee sodaachisuun guddifna. Sagalee jajjabduu, ulee jajjabduu, dirmammuu saniin guddifnaa bee. Tumnee, lollee, balaa buufneeti guddisa akkasii guddisaa turre. Guddisni sun gaafasumallee sirrii miini. Masii galee sirrii miti. Ittuma fayyadanne malee sirriidhaan. Laafinti, rahmanni guddisa ilmaan guddifnu kana keessatti daa'imni kun waa anaa miti, sillee miti, daa'ima wanni kun. Daa'imni immoo waan mataa ufii qaba. Daa'ima akka keenya godhulleen hin ta'u, akka kiyya godhulleen hin ta'u. Rahmataa fi laafintiin nu bira jiraatu qaba. Wayta barsiifnullee bakka ustaazatti silaa tana seerrinuu isin adabachiise tanarratti anillee yeroo fixuun fedhu laafintiin ilmoo tana guddisuu. Intala takka ta fira kiyyaa mana kiyya ture ijoollee qaraa isii jeen quraana beeyti ijoollee tana qaraa isii jeen asrii hoggaa ijoollee qaraa isuu deemtu dura hala xiilaa barbaaddi isiin halangaa dura halangaa fiddee keessee ijoollee koottaa qaraa jettiin akkamii qaraati ijoolleen halangaa tana asii garte akkamii dhuftiin ijoollee qaraasisuu xiilaa bitatutti beeyna dur nuti. Halangee bitanii achi kaayanii harka baasa. Guyyatti hoggu sadi afur harka kana keessa nuquudhaan beeyna. Akka beeyti harkatti kutaaf jejee beey. Sun amma akka sani biyya sani. Ta asii immoo isinuu ni beektan. Rahmanni, gara laafinni guddisa ilmaanii wayta guddifnu gara laafinni kun ilmoo gama keenya fida, gara laafinni kun ijoollee barsiifnu gama keenya fida, abbummaa jedhaniin. Ustaazni abbaadha. Man allamaka harfan fahuwa mawlaak. Akkas jedhanii lafa kaan haasawaa beeku. Qubee takka namni aliifa tokko si barsiise gooftaa keeti. Har'a nuti keessaawuu biyya tanatti ijoolleen teenya sababaa barsiisota Qur'aanaa kana jirti malee sababaa tiyyaa tantee yoo taate akka isiin jirtu Rabboo tokkichaa beeka. Warri shahaadaan ilmaan afaanii nu eege. Ijoolleen tun akka ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah warri godhe warra ijoollee Qur'aana qaraatu kana. Jazaa isaanii naa fi atillee ni beeyna waan natti hin fakkaatu. Rabbiin jazaa namaan irraanfanne jazaa Rabbi isaanii haa kafalu.